Roma boqonnaa 14 lakkoofsa 7 kaasee hanga 9 dubbisa. Nu keessaa tokkollee akeeka ofii isaatiif hin jiraatu, tokkollees akeeka ofii isaatiif hin du'u. Yoo jiraanne akeeka gooftichaatiin jiraanna, yoo duunes akeeka gooftichaatiin duuna. Egaa jiraannus duunus nuyi kan gooftichaati. Gooftaa warra du'aniif warra jiranii ta'uudhaaf Kiristoos du'ee deebi'ee jiraate. Ameen. Mata dureen walii wajjin ilaallu jiraachuuf maal gochuu qabnaa mata duree jedhudha. Namni kan inni fiigu biyya jijjiirratee, fiildi jijjiirratee waan garaa garaatiin fiigichoo amma isaan danda'ame kan inni fiiguu fi jiraachuuf jedheetu. Egaa dhalli namaa jiraachuuf jedhee hin dhama'aa, hin fiigaa, hin dadhaba. Kun jiraachuuf jedheetu. Jiraachuuf jedhee dhalli namaa hin dhama'aa, hin dadhabaa, hin fiigaa. Shoomillee ufee jedhu amma isaan danda'ame uma fiigaa, uma dadhaba. Garuu akkaataatti jiraannu irratti jireenyi keenya hiika adda addaa qaba. Jireenyumti keenya kuni hiika adda addaa qaba. Kan jechuun inni tokkoffaan jiraachuuf nyaata barbaadu, inni lammaffaan jiraachuuf jireenya bara baraa barbaaduudha. Jiraachuuf nyaata barbaaduuf jiraachuuf jireenya bara baraa barbaaduun garaagari. Jiraachuuf jedhanii namoonni baay'een nyaatuma duukaa bu'anii nyaataaf jedhanii Kiristoosin gananii, an Kiristoosin dhiisanii kan nyaata isaanii caalsifatanii jiruma Kiristoosin kan dhiisanidha. Qixatti immoo wanti sagalee Waaqoo nutti dubbatu akka hojjetannuuf jiraachuu fi nyaachuun akka nu barbaachisu foon keenya kun hin nyaatu yoo ta'e akka dadhabudha. Achi keessatti immoo Kiristoosin akka hin ganne, Kiristoosin akka hin dhiibne, Kiristoosin akka hin daganne achi keessatti waa'ee jireenya barbaaduuti. Jiraachuuf nyaata barbaadu keessatti kun sadarkaa nama hundumaati. Nyaata, uffataa fi iddoo bultii argachuuf hojjechuuf fiiguudha. Inni kun uumamadha. Fakkeenya boqonnaa 16 lakkoofsa keessumaa 26 irratti qoonqoon waan isa hin obsisiifneef namni itti dadhabee hojii akka hojjetu dubbata. Qoonqoon akka isa hin obsisiifneef namni itti dadhabee hojii hin hojjetaa jedha. Namni kan inni hojjetuuf nyaachuufidha, uffachuufidha. Amma isaa danda'ame amma guyyaa Waaqayyoo ga'ee fi waamamutti amma waamichi ga'uufitti dirqama. Namni waan nyaatuuf kan inni fiigu as dhaqee kan inni lafoof kan inni fiigu kan inni dadhabuuf jechuudha. Kanaaf qoonqoon immoo waan isa hin obsisiifneef jedha. Namni kaleessa gabuu ooleedhaa gabuu bulee har'a ganama sagantaa dhufe danda'e ameen hin jedhu. Kan dhaabadhoo jettanii danda'een dhaabbatu, harki hojjetu, miilli hojjetu akka nama laanshee ta'a. Maaliif jennaan kun biddeen dhabuudha. Kun buddeen dhabuudha. Kan jireenyaan wallaallatu immoo dhimma hafuuraati. Dhimma hafuuraa keessa immoo wangeela kana dubbii Waaqayyoo dhaga'uudha. Kana keessi kun immoo buddeen jireenya bara baraati. Kanaaf qoonqoon baay'ee rakkoodha. Namni nyaatu malee dhuguma hin danda'u. Kana keessatti egaa wayin dubbachuu barbaadu jiraachuuf nyaata barbaadu keessatti namoonni baay'een jiraachuuf jedhanii nama kana jeesan lubbuu kan baasan jiraachuuf jedhanii ofiif jiraachuuf jedhanii hambiraa jireenya dhowwanii ofiif jiraachuu barbaadu irraan kan ka'e jiraachuuf jedhanii jireenya har'aaf jireenya saborii dhabu. Kaayyoon keenya inni guddaan jiraachuuf jennee jireenya sararaaf jireenya saborii dhabuun nurra hin jiraatu. Jiraachuudhaaf jireenya sarraa keessaas qooda qabaannee jireenya saborii keessaaf itti fufiinsa jireenyaa qabaachuun dirqama. Ni lammaffaan jiraachuuf jireenya bara baraa barbaaduudha. Namni keessumaatii kan inni barbaadu maali yoo jettan caalchisee jiraachuuf nyaata barbaadu malee jiraachuuf nyaata taansee jireenya bara baraa barbaadu miti. Jiraachuuf jireenya bara baraa barbaadu keessatti inni kun fiigicha hafuuraa guddicha isa hundaa caaluu fi hundumtuu keessatti argamudha. Jiraachuudhaaf jireenya bara baraa barbaadu keessatti fiigicha guddaa isa kan hafuuraa wanti hundumtuu keessatti argamu waan hundumaa of keessatti hammatee kan jiru sagalee Waaqayyoo akkuma dubbatu Luqaas boqonnaa 12 lakkoofsa 31 irratti duraan dursitanii yaada keessan mootummaa isaa barbaadutti dhaa'e. Kana malees kan isin barbaachisu hundinuu isiniif kennama. Namni yaada isaa mootummaa Waaqayyootti barbaadutti dheerataanaan wanti barbaachisu hundinuu akka isaaf kennamudha. Luqaas 12:31 irraa argachuu dandeessu. Jireenyi kennaa gatii jabaa Waaqayyo biraaf nuuf kennamedha. Jireenyi kun kennaa jabaa Waaqayyo biraatii kan nuuf kenname. Garuu jireenya jiraachuu qofa osoo hin taane
jireenya hiika qabu jiraachuun dandeettiif hubannaa gaafata. Jireenya hiika qabu jiraachuudha. Ni guddaan namni jireenya jiraatu keessatti jireenya hiika qabu jiraachuudha. Maaliif yoo jettan dhaloonni kun jireenya hiika qabu jiraachuun barbaadu. Jireenya akka carraan jiraadha jedhee filannoo isaa kana godhatee hinduun otuuttiin jettanii dhaloota duruunfatee du'atti fiigu. Dhaloota akkasii dhaloota fakkaatu waan ta'eef jechuudha. Namni tokko hafuuraan jireenya ofiisaa fi jireenya Waaqayyoo wajjinii yoo beeke jireenya jiraachuu danda'a. Jireenya hafuuraa isaa keessatti jireenya wajjin akka jiraatu jireenya Waaqayyoo jiraatu keessatti dhugumaan yoo beeke jireenya jiraachuu danda'a. Kanaaf iyyuu jiraachuuf maal gochuu qabna kan jedhu warri qabatan isa tokkoffaa jiraachuuf gochuu kan nu dura jiraatu. Jiraachuudhaaf waan gochuun nurra jiraatu inni jalqabaaf inni olaanaan inni tokkoffaan Waaqayyoon sodaachuudha. Bari nuti keessa jirru kun bara wal'aansoo bara hamaa baratti addunyaan sodaa Waaqayyoo keessaa baatee meeshaalee gurguddaa oomishdeetti wal sodaachisaa jirtu. Haa ta'u malee addunyaa hafuuraa keessatti gochuun kan nurra jiraatu kallattii kaminuu karaa kamittiyyuu Waaqayyoon sodaachuudha. Addunyaan fayyuu kan dandeessu dhaloonnis fayyuu kan danda'u inni guddaaf olaanaan sodaa Waaqayyootiin dhaloonni yoo guutamedha. Sodaa Waaqayyoo kuni baratti keessumaatii namni sodaa Waaqayyootu hin taane sodaa waan biraatiin guutamee sodaa adda biraan jireenyi isaa liqinfameerutti jiraatudha. Hamma nama sodaatu Waaqayyoon kan hin sodaanne hamma qaama biraa sodaatu Waaqayyoon kan hin sodaanne. Kan nuti sodaachaa oollu wanta baay'ee maaliif yoo jettan sodaa Waaqayyoo waan hin qabneef dabeessatu jalnoomee dabeessa nu godhee nu sodaachise. Utuu sodaa Waaqayyootiin guutamne irra ta'ee janna jedhee kan nutti dhufetu dabeessa ta'ee dura keenyaati dhaabachuu hin danda'u. Maaliif jennaan Waaqayyoo janna jedhee jabaatee isa nutti dhufe sana dabeessa godhee nuun janna godheetti nu mul'isa ture. Sagalee Waaqayyoo gaafa dubbatu keessumaati fakkeenya tokko boqonnaa 7 irraa argachuu dandeessu. Inni kun bu'uura jireenya dhala namaa hundumaati. Beekumsiif ogummaan jireenya kan jalqabu Waaqayyoon sodaachuu keessadha. Beekumsi ogummaan Waaqayyoon sodaachuu keessa jira. Kanaaf kutaa kana keessatti keessumaa fakkeenya boqonnaa 1:7 irratti aggadu Waaqayyoon sodaachuun jalqaba ogummaati. Waaqayyoon sodaachuun jalqaba ogummaati. Gowwoonni garuu ogummaaf barsiisa hin tuffatu. Gowwoonni tokko ogummaan jaallatan lammaffaa barsiisan barbaadan. Waaqayyoon sodaachuun jalqaba ogummaa akka ta'e sagalee Waaqayyoo dubbata. Waaqayyoon sodaachuun jalqaba ogummaati. Dhaloonni kamiyyuu yoo abshaalome isa jalqabaa Waaqayyoon sodaachuun. Waaqayyoon sodaateera taanaan waan isa sodaachisu kamiin iyyuu hin sodaatu. Waan nama dhiphisu kamiyyuu namatti dhufe ani sodaadhu. Rakkina jala dhaabbatee ani sodaadhu. Dhukkuba jala dhaabbatee ani sodaadhu. Cimaa dhadhamee gaafatti fakkanamu gaafatti dubbatamu Waaqayyootu na wajjin jira ani sodaadhu. Kaateen tagaruun geessu gaafatti hin jedhamu nangaa ani sodaadhu. Ameen. Jiraachuuf maal gochuu qabna kan jedhu tokkoffaan Waaqayyoon sodaachuu dhagaa. Inni lammaffaan jiraachuuf kan nuti gochuu qabnu abdiif amantii qabaachuudha. Ibroota boqonnaa 11:1 irraa argachuu dandeessu. Abbaan argattan naa dubbisaa. Ibroota boqonnaa 11:1. Amantii waan abdatan dhuguma in ta'a jedhanii. Amantiin waan abdatan in ta'a jedhanii fudhachuudha. Waan ijaan hin argamne immoo akka argametti jira jedhanii lakkaa'uudha. Egaa yoo ilaaltan kana keessatti amma namni abdii qabaa wettan namni abdii hin qabu. Amma waa'ee amantiidhaan akkas naa ta'a jedhee namni abdii horatee gara fuulduraatti lakkaawwatoo hin taane amma keessumaati namni waama qabatamaan barbaadaa jedhaan yoo ilaaltan. Waama qabatamaa amma harka koo garuun barbaadaadha malee dhuguma amantiidhaan jireenyicha nan argadha. Dhuguma amantiidhaan rakkina kana darbee wal'aansoo kana darbee qorumsa kana darbee miidhama kana darbee waan gaarii tokko nan argaa kan jedhu abdii of keessaa hin qabu. Guyyaadhaan gara guyyaatti waan mata duree jijjiirratee isatti dhufu waan abdii isa kutachiisu waan ta'eef isa laalee sodaata. Kiristoosiin isa
sadeeru sana abdatee deemu otoo hin taane haalota adda addaa naannoo isaa ilaalee namni abdii kutataa deemu nama si bira jiru kan godhe harkaan naa qabi haala keessa jirtu laaltee abdiin kutateen siif ammayyuu abdiin jira jedhaanii abdiin kutatiin jedhaanii aloonni kun kan inni itti of miidhe maali yoo jettanii jiraachuuf jedhee jireenya hin barbaada garuu jiraachuu keessa immoo abdii kutachuu otoo hin taane an abdiin qaba jedhanii abdii borii ofii ilaaluun haleluuyaa abdii kee borii of fuulduratti ilaalta taanaan dhuguma waan ati barbaaddu hundumtuu harka kee galuu danda'a abdiin qabu ofiin jetta taanaan dhuguma abdii dhabaa taateetta amantii keessaa obbaafteetta kanaaf iyyuu jiraachuudhaaf inni guddaaf olaanaan abdiif amantii si barbaachisa inni sadaffaan jabaatanii hojjechuu namni akkuma jalqaba kaasee ture jireenyi milkaan harka maratanii taa'uu keessaa hin jiru yoo hojjenne waaqayyo hojii harka keenyaa nuuf eebbisa yoo hojjenne malee konkolaataan dhufee nyaatatti nyaattu balbalatti sii buusu hin jiru doolaaraan dhufee waan mana keessii gal tokkollee hin jiru milkaa'insi dhugaan maal keessa jira yoo jettanii hojii hojjechuu keessa jira fakkeenya boqonnaa 16 lakkoofsa 3 irratti hojii kee hundumaa waaqayyotti kennadhu wanta yaaddu fiixaan siif hin baane maal kee hundumaan hojii kee hundumaa gaafa jirachi keessatti sookoo sorgoo isaa hin ooltanii namni tokko hojii hojjetu qabaa jechuun maaliif waaqayyo harka kan nutti kenne miila kan nutti kenne ija kana kan nutti kenne akka ilaalu akka hojjennuuf waaqayyo ogummaa adda addaa nutti kenne ogummaa adda addaa waaqa nutti kennurraan kan ka'e xiyyaara samii kanarra fiigu waaqayyo moo namatti hojjete sammuu barateetu hojjete namni sammuusaa sammuu hojiiti sammuu hojii hojjechuu danda'u amantoonni si'anaallee waanuma samii kanarra koorneesii kanarraa gadarcha wayitti fakkaata kanaaf akkaawuntii isaanii daftara mana baankii isaanii 5 baatanii kiisitti baatanii wal daraqu kanarra harka kaa'imee kanarra sagalee itti baase hojii akkas godhimee fakkeenya boqonnaa 14 hojiin itti dadhaban hundinuu bu'aa qaba haasaa duwwaan garuu deegatti nama geessa hojiin itti dadhaban maal qaba bu'aa qaba ijoolleen keenya baay'ee bara kanallee hojiin hojjetanii alatti ergatanii waan ta'eef akka nama tinaa kontiraata wayii gurgurate waan alatti ergataniif shamarreen tokko hin obboleettii tokko wayii nama tokko biyya alaatti ergatan taanaan caammaan tokko jira hamma kottee arbaa fakkaata hamma wayitti gaa jira surreen tokko immoo nama 4 gaa isa uffatee deema gaafa deemu lakkatti deema lakka jedha bakka karaa maqalloo lakkatti deemtan kana karaa nama sadii cufee deema maaliif achi ergama qaba otuu asii lafa bitee wayii waan tokko irratti hojjeteeti silaa bu'aa buusa maal hojii hojjechuun nama boonsa inni alfafaan dubbatu jiraachuuf gochuu kan nurra jiraatu fayyummaa qaamaaf qulqullina keenya eeggachuu fayyummaa qaama keenyaaf qulqullina keenya eeggachuudha qaamni keenyi mana qulqullummaa afra qulqulluuti inni fayyaa yoo ta'e qofaa tajaajiluuf hojjechuu dandeenya qaamni keenya kun tokko qulqullummaa keenya jechuun Kiristoos keessatti waan waaqayyo hin jaallanne irraatii bilisa of goonee jireenya qulqullummaa isa waaqayyo jedhu keessa of eeguudha inni itti aanu immoo fayyummaa keenya inni sun qulqullummaan jedhu fayyummaa waa lamaa keessumaati kan hafuuraas kan fayyummaa keenya sin hammata inni itti aanu immoo qulqullina keenya eeggachuun ni jedhu fayyummaa qaama keenyaafu fayyummaa jireenya keenya keessatti qulqullinni baay'ee barbaachisaadha namni tokko qulqullina isaa eeggatu yoo ta'e waan barbaade baakteeriyoota adda addaan saaxilamuu danda'a dhukkuboota garaa garaatiin saaxilamuu danda'a waan biraan liqimfamuu danda'a fayyummaa qaama keessaniif ofiin eeggattan taanaan dhukkuboonni adda addaa jiru dhukkuboota warra akka HIV cobxoo dhukkuboota fangeeswwan garaa garaa dhukkuboonni hin mul'anne dhukkuboonni nyaatanii nama fixan dhukkuboonni madeessanii nama fixan waan adda addaatiin lubbu galaafataa kan ta'anii jiraachuuf otuu abdii qabanii akka hin jiraanneef umurii malee kan nama ajjeesan dhukkuboota baay'eetu jiru
Qorontos satukofa buqonnaja kura sagale gadi dama dhangi keessa mana qulqullummaa afura qulqulluu akka ta'e hin beektanidhe dhangi keessa mana qulqullummaa afura qulqulluu akka ta'e hin beektanidhe maaliif dhangi keenyi kuni mana qulqullummaa afura qulqulluuti akka barbaade gochuu qabdu dhanna kee kana waan barbaade ittiin gochuu akka barbaade gochuu sin qabdu namichi beekamaan Mikaa'el jedhamu tokko quboota isaa kana ofirraa muree gurra isaa ofirraa muree funyaan isaa kana ofirraa muree baasee ilkaan isaa kana keessa sibiila gashatee ilkaanota of keessaati kan uumama Waaqayyoo geettuu beeku of keessaa buqqisee sibiila gashate kana hojjechuuf dookteroonni isaaf hojjetan doolaarota hedduu irraati fudhatan biliyoonota hedduu ofitti baasee quba isaa ofirraa cicciree namichi kun gaafa hojjetatee jedhu warri isaaf hojjetan baay'ee sooroman baay'ee itti fayyadu dhumarratti garuu of yaadatee amma deebi'uun barbaada garuu gurra fayyaa funyaan fayyaa ilkaan fayyaa lafatti deebisu dhabe maaliif jennaan inni kun orjinaala amma isa kana nama fiddanii otuma isaa jira itti hodhisiisan mana qibixxatuutti gootanii akka isa fayyaa kanaa miti kanaaf nama simbira fayyaa kee eeggadheedhaanii itti himaa qaama keessan kanaa akka hin taane godhina Waaqayyo bareechee isin uume inni shanaffaan jiraachuuf maal gochuu qabna kan jedhu inni shanaffaan obsa qabaachuudha jiraachuuf jireenya bara kanaa kana keessatti wanti obsa nama wanta baay'eetu jira hojii keetti akkan jabaan jireenya kiristaanummaa keessatti akkan jabaan waan obsa nama fixachiisu waan hedduutu jira nama simbee ergaatti nama harkaan qabaati obsi guyyaa Waaqayyo eeggadheedhaanii jiraachuuf gochuu kan nurra jiraatu obsuudha joo barataan obsi qotee bulaan obsitanii guyyaa Waaqayyo eeggachuun dirqaman obsa qabaachuu gaafa jennu yeroo wanti nuti yaadne hin milkaa'inaaf sun hin milkaa'inaaf yookaan yeroo rakkoon nuti hin eegne nu mudatu yookaan nurratti dhufu ariitiidhaan murtii dogongoraa ofirratti fudhachuu ofiif qusachuun ofiif of eeggannoo gochuudha yoo kana ta'e malee wanti obsa nama fixachiisanii murtoo namaaf miti ofiif akkanillee murtoo wanti nu fudhachiisu wanta baay'ee adeemsa ofii keessatti of to'achuun aarii yookaan nuffiin akka nummoone gochuudha dirqama aariin nuffiin akka nummoone namoota baay'eetti obsa jechuun miidhamanii callisuu itti fakkaata garuu obsi dhugaan haala jiru hubatanii yeroo sirrii eeggachuudha humni kee akka hin dhumneef qalbii kee eeggachuudha maaliif jennaan gaafa obsa dhabdee jettu isa barachuuf kaate kan abdii kutattee duubatti deebita obsa si dhowwa waan ta'eef humni kee akka hin dhumneef qalbii kee eeggachuudha qalbii yaada keenyaa kun iddoon taane nu dhaabuu danda'a namoonni baay'een obsa dhabuurraan kan ka'e waaqonaa kakatee dabareen gaddaa bara baay'ee naa kakatee garuu natti cimee baay'ee natti ulfaate baay'ee rakkina keessa jira rakkoon natti cimee natti ulfaate iddoo natti cimee iddoo sitti cimee sitti hadhaa'uusaa si gadhiisee deemuu fedha gabboni harkaan naa qabee cimee iddoo sitti cimee sitti hadhaa'uusaa si gadhiisee deemuu fedha jecha kana si gadhiisee deemuu fedhaanii goositan malee jireenya kakuu keessatti baay'ee ulfaata jiru daa'imni tokko hara dhalattee haruma kaatee haruma deemtee haruma nama gahaa taatee haruma waan barbaadde gootee haruma lafa yaaddee geessu ulaagaa barbaachisu qaba hundisaayyuu toora tooraan na caalaa beektu kanaaf obsi jireenya kakuu keessatti akka kanan obsitee wanta bira ga'uuf qabdu bira geessa malee obsa dhabdee du'a ofitti hin fidin rakkina ofitti hin fidin qorumsa ofitti hin fidin lola ofitti hin fidin obsa dhabdee gaala kee hin diigin obsa dhabdee barumsa kee hin dhiisin obsa dhabdee hojii hojjetaa jirtu dhiistee duubatti hin deebiin har'a yoo kasarte bor immoo nama biraa taatee nama hojii addaa hojjetu taatee argamta wanta akka keechi as kaasi obsa koo fixadhee hin deebiin harka kee raasiiti haleluuyaa yoo tokko ta'u yeroo lama dubbadheera waldaa kanatti namicha tokkotu jira namichi kun obsa dhabeetu
obsa daqiiqaa 5 obsuu dadhabee aareen nama ajjeese umurii guutuu mana dabaatafe. Kanaaf iyyuu aarirraa of eeggadhaa. Otuu yeroo sana obseera ta'e umurii koo guutuu mana hidhaatti hafee waan baay'een na jalaa hin hafu ture. Dhugumaan namichi kun obsa dhabee waan xinnoo darbuu dadhabee aarirraan kan ka'e nama ajjeese. Gaafa nama ajjeese immoo seerri innis waan ta'e mana hidhaa gale. Gaafa mana hidhaa galee immoo umurii guutuu jedha. Hojii baay'eetti isaaf. Ala godhachuu baay'eetti isaaf. Hojii gurguddaa baay'ee hojjechuu danda'utu sagalaatti hafe. Kanaaf namoota isa gaafachuu dhaqan fira jajjabeessuu dhaqan galu of eeggadhaa. Obsa sin gaafata jiraachuudhaaf jedha. Jireenya jiraattan keessatti daftanii ariifattanii ermichaan fudhatinaa ariifattanii murtoottaan keessan galinaa. Kanaaf nama si beekiru ergaa kanatti naan ariifattee murtoo fudhatin jedhaanii. Waan sitti marageeffatta ilaame Waaqayyo sii dhufa. Gaafa sii dhufee jedhu dukkana sana keessaa si baasa. Dhukkuba sana keessaa si baasa. Miidhama sana keessaa si baasa. Hiyyummaa sana keessaa si baasa. Ariifattee murtoo fudhattee Yesuusin gantee deebi'ee. Namni baay'een ariifatee Yesuusin dhiisee deema. Bitteeniif jedhee barinaa darbuu dide jedhee naa bari'uu dide jedhee kan silaan mana darbuu dide jedhee hojiin hojjetu natti ulfaate jedhee Yesuusin dhiisee deema. Maaloo nama sibiilaa kan walii akkaan naa qabi Yesuusin dhiiftee na deebinuuf jedhaani. Turii Waaqayyoon eeggadhu jedhaani. Haleluuyaa. Yaa warra turtanii Waaqayyoon eeggattanii baga gammaddanii ammayyuu isiniif abdiin jira. Egaa rakkina obsuu keessanii jireenya keessan isa dhugaa hin argattudha. Luqaas 21 irraa rakkina obsuu keessanii jireenya keessan isa dhugaa hin argattu. Jireenya keenya isa dhugaa kan ittiin argachuu dandeenyu attamitti yoo jettanii jireenya dhugaan argamuu kan danda'u obsa keessa akka jiru kutaan argattu nutti dubbata. Inni jaaffaan jiraachuun maal gochuu qabna sen dubbii keenyaaf of eeggachuudha. Fakkeenya 18:21 duuniif jireenyi haboo arrabaa jala jiru. Duuniif jireenyi eessa jiru? Haboo arrabaa jala jiru. Ne jaaffaan dubbii keenyaaf of eeggachuudha. Nan du'atte taanaan duuma seeku. Nama jiraate taanaan jireenya seeku. Nan guddate taanaan hima guddatta. Mee amiin jedhaa. Nama simbira kan godhaa harkaan qaba dubbii afaan kee of eeggadhaani. Namni arraba isaa eeggatu garuu hubataadha. Nama caafni qulqulluun fakkeenyaa boqonnaa 10:19 irratti namni arraba isaa eeggatu garuu hubataadha. Namni arraba isaa eeggatu hubataadha. Hubataa si haa godhu Waaqayyo. Walumaa gala jiraachuuf gooftaa keessa jiraachuu qabna. Jiraachuuf maal gochuu qabna? Walumaa gala jiraachuuf gooftaa keessa jiraachuu qabna. Gamgoda harkaan naa qaba. Nama simbira jiru ergaatti himaa. Jiraachuuf gooftaa keessa jiraadhu jedhaanii. Wangeela Yohaannis boqonnaa 15:4-5 nabas wangeela Yohaannis boqonnaa 15:4-5 qofa naa dubbisime. Walumaa gala jiraachuuf gooftaa keessa jiraachuu qabna. Gooftaatti adda baanee jiraachuu hin dandeenyu. Gooftaatti adda baanee lafa yaadni ga'uu hin dandeenyu. Gooftaatti adda baanee jireenya gaarii jiraachuu hin dandeenyu. Namni gooftaatti adda bahe fagoo ga'uu hin danda'u. Namni gooftaatti adda bahe milkaa'uu hin danda'u. Namni gooftaatti adda bahe lafa yaade ga'uuf baay'ee rakkisaa. Namni gooftaatti adda bahe jireenya bara baraan argata. Namni gooftaatti adda bahe lafa nagaa jedhee yaadu san ga'uuf baay'ee rakkata. Kanaaf gooftaatti adda baanee jiraachuu qabnu. Naa dubbisime 4-5 irra kan jiru. Anatti qabadhaa jiraadhaa. Anatti qabadhaa jiraadhaa. Anis isinitti nan jiraadha. Anis isinitti nan jiraadha. Akkuma dameen muka wayinichaatti qabatee yoo jiraachuudhaa baate ofii ija godhachuu hin dandeenye. Ofii ija godhachuu hin dandeenye. Isin anatti qabattanii yoo jiraachuudhaa baattan. Isin yoo natti qabamtanii jiraachuudhaa baattan. Ija godhachuu hin dandeessan. Ija godhachuu hin dandeessan. Ani muka wayinichaati. Ani muka wayinichaati. Yesuus akka jedhamu. Isin immoo damoota isaati. Isin immoo damoota isaati. Inni anatti qabatee jiraatu. Inni anatti qabatee jiraatu. Anis isatti jiraadhu. Anis isatti jiraadhu. Isa ija baay'ee kan godhatu. Isa ija baay'ee kan godhatu. Anatti gargar baatanii. Anatti gargar baatanii. Waan tokko illee gochuu hin dandeessan. Anatti gargar baatanii waan tokko
gochuu hin dandeessu. gochuu hin dandeessanii kan jedhe eenyudha joo? Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos muka wayinichaatti fakkeessee aanatti gargar baatanii